Arra qissa ajaa'ibaa tokkoon isinitti himuu dhufe ganamaan ka'eetan biyya bilbilee mee magaalaan akka uummatte jirtii na agarsiisi jedhee biraazariidhaan achi booddee magaalaan diigamte jedhee keessa deemee viidiyoo na agarsiisaa ture. So magaalaan kun magaalaa Aanaa Gachii jedhama. Godina Buunoo Beddellee kana dura immoo Ilubaaboor jechuudhaan beekama. Bakkuma kanatti dhaladhee guddadhe. Dhugaa dubbachuun magaalaan kun hedduu tokko garaana gubdee turte. Kana durallee baay'ee takka waan kana irratti magaalaan kun magaalaa akka malee guddachuu qabdu turteedha. Baadiyyaa hedduu of jalaa qabdi. Giddugaleessa daldalaati. So namni asitti daldalee gaafa guddatu bakka biraatti deemeetu mana ijaarrata. Waan kana hedduu mormaa ture. Dura dhaabbadhaan turanii. Arraa miti jechuudha. Waggaa 18-9 dura dhaabbataan turan. Namni magaalaa kanatti guddatee maaliif magaalaa kana keessatti waa hin hojjannee maaliif Finfinnee deemaa asitti waan tokko gochuu qaba jedhee baay'ee nama mormaa ture keessaa nama tokko. So amma immoo haala kanaanii akka akkasitti diiganii ijaaraa jiraachuun jaraanatti toleera dhugaa dubbachuu fi kiyyas keessa jira kan diigame homaa iyyuu jechuudha. Kanaan wal qabatee yaa kiyya tokko amma dawwal jedhanii qissaa tokko natti hime. Yeroo wayii dhukkubni wayii Afrikaa kanaa ba'ee gara Awurooppaa deemaa ture jedhe. Dhukkubicha maqaa sanatti himee ture hin dagadhe malee. Achi booddee Nabi Kadiritti dhufanii eessa dhaqaa jirtaa jennaan nama 10,000 ajjeesuun dhaqaa jiraa jedheeniin dhukkubichi Nabi Kadiriin jennaan sana booda ammas yeroo biraa ammas Nabi Kadiritti dhaqan jedhe bakka biraattis ammas dhukkubichatti. Eessa deemaa jirtan Awurooppaa kanaanii nama 10,000 ajjeesuu dhaqaa ture nama 50,000tu du'ee jennaan maali atoo kan nama 10,000 qofa ajjeesuu dhaqaa jirta namni 50,000 akkamitti du'ee jennaan 40,000 naasuudhaan du'ee. 40,000 naasuudhaan du'ee jedhee itti himee jechuudha. So magaalaan kunis namni amma manni diigamaa jira jennaan namni itti haratee uumamaa isaatiitu jarri dhufanii diigin jedhee namni ofii diiguu jalqabee hedduu namatti tola dhugaa dubbachuu fi an akka magaalaa kana irratti gad dhaabbadhee gaafan dubbadhu wallaahi natti tolee jira. Namoota tokkollee haasofsiisee har'a namuu gammachuu itti qaba. So borimmoo moor kanaa olitti gammadaa jechuudha. Ani mataa kootti yeroon magaalaa kana deemu wallaahi bakkuma dhaabbadhee suuraatti ka'uun dhaba yeroo baay'ee. Maaliifi namni bakki manni bubbututee dhumee even qorqorroolee ittiin jijjiiru namni sharaafaatti waxxara maqaan isaa immoo karaa walakkaadha. So amma kana diiganiitu gaa ijaaruutti jiranii. Kun hundumtuu kan godhamu ummatichumaa fi so egaa amma marsaatti aanu immoo magaalaa kana inni isin ijaaramtu isin agarsiisa amma kanarra jirti jechuudha. Yeroo gaarii qabaadha.